Ameerikaa keessatti filannoo pirezidaantii bara 2024 kana keessa taasifamuuf paartiin warra Riippaabilikaanii fi Dimokiraatii akkuma yeroo kaanii wal dorgomuuf qophiitti jiru. Gama warra Riippaabilikaaniin pirezidaantiin Ameerikaa 45ffaa duraanii Doonaald Tiraamp irra deebiin gara Waayit Haawusitti dhufuuf paartii isaatiin kaadhimamaa ta'uu isaa mirkaneeffateera. Joo Baayiden pirezidaantiin Ameerikaa 46ffaa amma aangoorra jiru marsaa dabalataaf akka dorgomu kan beeksisee fi duulana filadhaatti kan jiru paartiin isaa kaadhimamaa pirezidaantii bara kanaa ta'uu ifatti kan hin ifoomsiin dorgomaa isa biraadha. Garuu immoo sababa umurii isaa fi ji'a darbe falmii Doonaald Tiraamp waliin taasise irratti ga'umsa gadaanaa agarsiiseera jedhamuun paartii isaa keessaa dorgommicha keessaa akka ba'uuf gaaffiin irratti ka'aa jira. Ameerikaan addunyaa irratti fudhatamummaa guddaa qabdu haala siyaasa ishee amma keessa jirtuun fagoorra ta'anii yommuu ilaalan maal fakkaatti jechuun Yuunivarsiitii Wallaggaatti barsiisaa saayinsii siyaasaa kan ta'e Guutamaa Daani'eliif gaaffiin dhiyeesseef yommuu deebisu. Akka nama fagoodhaa ilaalutti kan kanaan duraarraati erga Tiraamp siyaasa Ameerikaa keessatti dhageettii guddaa argachuu jalqabeeti asitti xiqqoo haala biyyoota biraa irratti arginutu Ameerikaa irratti mul'achuu jalqabe. Kana jechuun paartiin tokko kan biraan yoomuu hin fudhadhu jechuu diskoosii yookiin immoo haalli itti paartiin tokko paartii kan biraa ibsus xiqqoo gara fiixee qabachuutti kan biraa hamaa gochuu diimonaayiz gochuu garasitti deemuun kun siyaasa Ameerikaa akka durii akka hin jirre biyyoota kan biraa keessatti gara rakkoo hamaatti wantoota keessa waan fakkaatu irratti arguu jalqabnee jirra. Namoota alaa ilaaluu fi rifaatuu guddaa namatti. Haalli amma siyaasni Ameerikaa keessa jiru biyyoota abbaa irree ta'anii fi gara abbaa irrummaatti deemaa jiraniif akka carraa gaariitti fudhatamuu mala. Kun immoo dimokiraasii addunyaa irratti dhiibbaa uumuu malas jala Guutamaan. Dubbiin jalqabaa biyyoota gara abbaa irrummaatti deemuuf fedhii qaban already qophii qabanii fi kun akka carraa guddaatti itti mul'achuu danda'a. Dimokiraasiin akka sirna dadhabaa ta'ee disoorderiidhaaf karaa akka banutti agarsiisanii gara sanatti deemuudhaaf sababa godhachuu danda'u. Fudhatama Ameerikaan illee biyyoota Afrikaa biratti qabdu gadi buusuu danda'a. Kanaan dura akkuma beeknu mirga namaa dimokiraasiidhaaf biyya akka fakkeenyaatti of ilaaltu turte sun immoo biyyoota Ameerikaadhaan mormaniif aayidoloojikaalii gara abbaa irrummaatti deemuu warra fedhii qabanii fi carraa guddaa uuma. Akkuma Ameerikaan dhimma keessoo muddamtu immoo xiyyeeffannoo ishee biyyoota alaaf qabdu gadi bu'aa deema. Amma tokko waliigalteen paartileewwan kana gidduu jiraachuun namoota illee biyyattii keessatti fudhatama gamoo hundaan qaban hoogganamuun ishee biyya kan biraa irratti dhiibbaa ishee uumtuuf gaarii ture. Kun dhabamuun ammoo dhimma keessoo irratti akka xiyyeeffattu biyya alaa irratti dhiibbaa isheen qabdu gadi buusa. Dabalataan immoo dhimmi Yuukireen waldhabdeen Israa'elotaaf warra Haamaas kun dorgommiin Ameerikaan Chaayinaa wajjin qabdu Afrikaaf xiyyeeffannoo isheen qabdu baay'ee akka gadi bu'aa ta'e godhee jira. Kun immoo gargaarsa misoomaaf biyyoonni Afrikaa gara Chaayinaa dhimma nageenyaaf immoo gara Raashiyaa akka ilaalan isaan godhee jira. Inni biraan torban darbee yaaliin ajjechaa Doonaald Tiraamp irratti taasifameetii jira. Inni kun tokkoffaa Ameerikaa keessatti akka nama fagoorraa ilaalu maal fidee dhufuu danda'a? Gama biraatiin immoo biyyoonni amma reef kaasne kanneen abbaa irree ta'anis ta'e gara abbaa irrummaatti deemaa jiran isa kana akka carraa isa akkamiitti fayyadamuu danda'u jechuutii dandeenya. Baay'ee nama rifaasisa wanti Tiraamp irratti godhame akka carraas ta'e jechuu dandeenya. Waaqa biraas jechuu dandeessa. Afeera namichi sun wanti deemaa ture akka sirrii hin taane sirriitti agarsiisa. Kun immoo neegatiivli qofa ilaaluu dandeenya. Akka hamaatti qofa ilaaluu dandeenya. Carraa guddaadhaa yaadan akka nama fagoodhaa ilaalu tokkotti. Wantoonni deemaa turan dogoggoonni jiran maaloodha jedhanii dhaabbatanii akka ilaalan uummata Ameerikaa keessumatti wantoota tokko riseet akka gochuu qaban firiidemiidhaaf oorderiillee bilisummaadhaa fi tasgabbii kana baalaansii gochuun biyya sanatti barbaachisaa akka ta'e natti agarsiisa anaatti. Haala wal dorgommii ho'aa Ameerikaa keessatti deemaa jiru. Fiixee qabatanii walirratti olola geggeessuun kunillee garamitti akka deemaa jiru sitti agarsiisa. Kun gara hamaatti deemuu vaayolensiitti illee deemsisuu waan danda'uuf kun nama naasisaa garuu immoo carraadhaa jedhee yaada Ameerikaan ofii ishee dhaabattee akka ilaaltu. Biyyoota Ameerikaadhaan mormaniif kun carraa guddaadhaa baay'ee kan itti gammadan natti fakkaatan. Ilaalaa jechuu danda'u. Isaanuu kunoo pirezidaantii ofii ajjeesuudhaaf yaalii walirratti gochaa jiru. Eeggannoo barbaachisu walii gochaa jiranii jedhanii olola geggeessuudhaaf carraa guddaa uumeera.
Walumaa galatti akka nama fagoorraa ilaalaa jiru tokkootti itti bahii filannoo Ameerikaa inni bara kana maal ta'uu danda'a jettee tilmaamtaa jechuun gaaffiin Guutamaa Daani'eliif dhiyeesseef. Ammarra teenyee akka laallu paartiin Riippaabilikaanii hundi isaanii gama tokko goranii jiru. Tiraampiin deeggaraa jiru. Keessumaa erga gadda yaaliin kun godhamee asitti jechuudha. Gama Dimookiraatotaa yoo laalte garuu Baayiden bu'uu qabu kan jiru wal dhabbee guddaa jira. Fookas diimiti jechuudha xiyyeeffannoon qaban jechuudha dorgommii kanarratti. So ammarratti dhaabannee gaafa laallu ji'a afur kana keessatti waan baay'een ta'uu danda'a. Garuu amma haala jiruuni moor dorgommiidhaaf haala mijataa kan qaban warra Riippaabilikaanii fakkaata. Dhimma Baayiden kana gara tokkotti deebisuu qabu jedhee yaada Dimookiraatonni dorgommiitti deebi'uudhaaf sanan godhan taanaan carraa isaan Tiraampiin mo'amuudhaa dabalaa madeema jedhee yaada. Filannoon pirezidaantummaa Ameerikaa inni waliigala ji'a sadaasa dhufu keessa kan gaggeeffamu. Keessummaa koo Guutamaa Daani'eliin guddaan galateeffadha. Nagaan.